daqiiqaa murtaa'eef dhufeetini walgahii sa'aatii dogongoree leetii ta'e isin biraa deemee jedhee I hope sagalee keenya dhageettanii qabxii sadan takkarraa waliin mari'annaa jedheen dhufee jedhee qabxii sana immoo mata duree rakkatabee jira. Good way galatoomii hopefully sagalee kiyyalleen dhageettan jedhee yaadan qaba. Qabxiin sadan kun torbeen dhuftu torbee kanarraa jalqabee garuu mootummoota adda addaa as Ameerikaa UN headquarteriitti jiran assembleen akka jiru ni beektanii mootummaa Itoophiyaa keessaallee namoota adda addaallee dhufaa jira maal godhuu qabnaa kan hin jedhu irratti dubbadhee jedha. Lammata irratti immoo sanbata kanaa fi gidir sanbata walgahii Minisootaa jiru irratti maaf hirmaachuu qabdan kan jedhu irraallee nan dubbadhee jedha. Kan biraa immoo torbee kana keessa kalima natti fakkaate engadda koongres kan waliin biyya deemne tokkoffaa biyya deemaa jirti. Lammata irratti immoo viidiyoon tokko ka Juulaay keessa warra nafxanyootaa fi Amaaraa wal geette irratti dubbatteetu jira. Wanni suni wanni deemsisaa jiru irratti nan dubbadhee jedha. Dhumarratti maaf isinitti himaa yeroo baay'ee awarenessii maal godhuu akka qabdanii maaliif Twitterii kaampeenii adda addaa itti hirmaachuu akka qabdanii rakkoon Oromoo asuma keessatti deebinee sagalee dhabii qofa otoo hin ta'in akkamitti sagalee akka argataa jira haasaa jiru tokko xiqqoollee kana keessa ni dubbadha jedheeti baraanillee karaa deemuu waan danda'uuf naam jechuudha bajachaa fi kana isin dubbadhee jira jechuudha. Hayye qabxii duratti xiqqoo dubbadheetiin deeme jechuudha. Qabxii duraarratti torbee dhuftu General Assemblytu jira as New Yorkitti yeroo baay'ee dhiyeenya kanatti jechuudha. Yeroo baay'ee kan dubbannee jennu kara tokkoon mootummaan addunyaa nu dhaga'uu dhabdee jenna. Gara tokkoon immoo uummata Tigreeyyuu kan mootummaan addunyaa dhageette jettee hagammaa waa gochuu hin dandeenye kan jedhu ka of keessa haasofnu kana jechuudha. Saniin walitti qabatee wanni isin jechuu barbaadu torbaan dhufu kana keessatti hiriira godhuun barbaachisa. Hiriira kana immoo torbaan dabareellee torbaan lama dura isinitti himee ture yeroo ollaa irratti baanee dubbannu because amma yoo laaltanii jettanii uummanni at least warri mootummaa naannoo Tigraayii lolutti jira. Lola kanayyuu otoo itti deemaa jiru hiriira everyday bahanii jedhanii advocacy diplomacy itti bufanii dalagaa jiran because maa barbaachisaadha. Mootummaan Abiyyi otoo lola qofa ta'ee qawwee qofaan deemne jedhee san barbaadee jedha because sanii ofirraa cabsuun isaaf irra xiqqoo laafaadha. Yeroo kana keessatti Abiyyi karaa mara cufee karaa waraanaa akka ta'e anillee isinirra deebi'ee isinitti himuun qabuu hin beektan cufee jira. Kanaafuu dirqama namni kennu ofirraa of dandamachiisu of dandagamachiisu qawwee kana keessatti hirmaachuun dirqama natti fakkaata. Kanaafiyyuu garuu ka'an jedhu kara tokkotti dhiisuu hin dandeenyu. Kara maraan loluu kara maraan waa godhuu qabnaa hin jedha. Meedisa. Kara maraanii tattaafachuu qabnaa kara maraan mul'achuu qabna. Kanaafi yeroo addunyaa wal dhuftu kana keessatti walgahii yeroo baay'ee walgahii irratti hirmaannu keessatti rakkoo naannoo Tigraay irra jiru argaa jirra. Uummanni bahaa jira. Oromoon ammoo callisee jira. Oromoon biyyaa fi biyya alaa keessatti illee tasgabbii qaba rakkoon hin jiru jedhani. Diddaa mootummaa kana mootummaan kun bineensa ta'uu isaa Oromoon illee akka isa bira hin jirre mul'isuudhaa fi dirqamaan hiriira kanatti hirmaachuu qabnaa jenna. Guyyaan tilmaamaa jirru kibxatatti sabaaf sablammii adda addaa wajjin illee haasaarra jirra. Haga saba 7-8 wajjin haasawutti jirra. Guyyaan akka malee dhiyaatee jira. Marattiyyuu kan irratti hirmaatuun dirqamaa isiniin jedha. Akka Oromoon mootummaa kana bira hin jirre mul'isuudhaaf jechuudha. Qabxii lammataa irratti gabaabinaan kan hin dubbadhee jedhu sanbata kanaa fi gidir sanbata kana sagantaa gareen Dr. Isqeel fa'aa hojjetanii sagantaa guddaa Oromoo Koongires kan jedhan qopheessanii jira. Sagantaa kana irratti galmooftanii jedhee abdiin qaba itti hirmaachuun barbaachisanii jedha.
rakkoo hedduu rakkoo jiru baay'eedhaa fi fala ta'a deebii ta'a kanan jedhee waa yaaduu fi kanallee itti hirmaadhaa isiniin jedhee isin waamuu barbaadee jira. Is a noble idea yaadni kuni isin dura kan dubbadhee jedhee yaadamu nutummaan akka ollaatti yaada qabaachaa turre yaada sanii hedduu wal fakkaataa kanaaf nuti yaada keenya dhiisne yaada kana deeggaraa jirra. Yaada kana keessatti ammoo yaada keenya maknee jirra. Wanni kun yoo galmaan gahee jedhee gaaffii Oromoo kaardhaa qofa otoo hin ta'in gaaffii Oromoo kan waggaa 10 waggaa 50 hadhaallee hin deebisaa akkasiniin jedhu. Sadaffaa irratti boromootum waggaa tokko at least almost xiqqaati ji'a 9 fi mootummaan kun mootummaan Ameerikaa qoqqobbii Itoophiyaa irraa Eertiraa irra akka kaahee mootummaa Eertiraa keessa jeneraal tokko Magnitsky Act akka irra kaahee quba qabdu. Amma borofiftaan kana keessatti tarkaanfii guguddaa mootummaa Ameerikaa irraa arguuf deemna jechuudha. Sababaan isinitti himaa jiruu fi mootummaan Ameerikaa obsa hedduu godhee jira. Obsa hedduu godhee jira. Amma obsi sun kokkee gahee walgahii tokkorraan oolee jedhee walgahii kana senatartoota wayii wajjin walitti hidhata qabu jechuudha. We are expecting to see waan guddaa kanaafiyyuu Oromoonii iyyiinsa isaa jajjabeessuu qaba. Jijjiirama dhiibbaa dhufaa jiru kana irratti walitti qabateetiin haasaan akka haasaa naannoo Tigree qofa otoo hin ta'in naannoo Amaaraa qofa otoo hin ta'in rakkoon kun akka keessattuu Oromoo keessatti akka jabaatu waan beeknuu fi kana irratti iyyiinsaa fi waan godhaa jiru kana irratti tarkaanfii as bahaa jiru keessatti amma san keessaa amma tokko kaanii beeku dhiyeenya kana AGOA yookiin ammoo African Growth Opportunity Act waggaa 21 dura ka pirezidantiin Ameerikaa George Bush seeratti murteesseetiin akka Afrikaa ittiin gargaaranii Itoophiyaan illee keessa jirtu jechuudha. Maal isin fakkaate wanni suni biyyoonni akka Chaayinaa maal godhu meeshaa ofii Itoophiyaa galchanii Itoophiyaa keessaan asitti Ameerikaatti fidaniitiin gurguratanii jedhan because taaksiin alatti biyya tana ittiin gargaaruu fi seerri waggaa 21 ka dabree jedhee seera santu akka Itoophiyaan keessaa baafamte jechuun maal godha isinitti fakkaatee jedha. Warroonni haadha Itoophiyaa wajjin nagadu. Sankshinii Itoophiyaa announce gootee turte yaadatan viizaa sankshinii Ameerikaan announce gootee viizaa sankshini alatti biizinasa warra teeleekoominikeeshina bitaa jiru warra mootummaa Itoophiyaa kan dhagaa jirtan dirree xayyaaraa gurguruu waan adda addaa kana godhaa jiru warroonni isa wajjin kana biizinasa godhaa jiran warra akka Chaayinaallee warra akka Raashaallee warroota kana hunda miidhee jedha. Growth opportunity kuni haalli Ameerikaan hayyamtee biyyoota akka Afrikaatti gargaarsa gootee akka biizinasa karaa firiidhaan duty firiidhaan Ameerikaatti meeshaa fi gurguratan hayyamtee fi jettee kanneen illee announcement eegamaa jira jechuudha. Announcement hedduu yeroo hedduu mootummaan akka nuun jedhanitti akka maakaasaarra oolletti waa hedduu dhidhiibanii Itoophiyaa tana mootummaan kun hariiroo waggaa 100 ol waliin qabu. Baay'ee illee jaalatu. Hiriiroo kana immoo akka waan laafatti fudhatan cabsuullee hin barbaadan because waan tokko yoo cabee deebi'anii sirreessuun waa hedduu guddaa namatti ulfaate. Kanaaf obsanii ammas gahee jira. Announcement guddaadha. Nuti illee saniif qophaa'aa jirra jechuudha boruu fi hadhallee statement tokko qabxii itti aanutti kan dubbadhee jiru ka baasnu sabaaf sablammii wajjin walitti dhiyaannee dalagneetiin mootummaa kun kophaa isaa akka jiru Oromoon akka isa bira hin jirre Tigreen isa bira hin jirtu obviously Somaalee Sidaam sabaaf sablammiin akka isa bira jirre gooneetiin maree adda addaa irra dhiyeessinaa jirra. Mariin sun ammoo hedduu dhageettii gaggaarii argataa jira. Akkuma isin beektanii fi kanuma walitti qabeetiin guyyaa 2 dura Congressman iseen California Bass ta'isii wajjin biyya deemne jechuudha. Video tokko gadhiifamee ture. Videoon suni akka madageenyaa nu jedhanitti video ejjitee waraabameetu warri sun akkas godheeti nama bahee jedhe. Nevertheless statement irratti illee qopheessinee jirra. Ofiisni kuni bakki isin jirtu kuni warra Amaaraatiin marfamtee jirti. Yeroo baay'ee dubbannee jirra. Sababa kanaaf kan ta'e baay'ee rakkoon guddaa nutti ta'ee ture. Amma anyway videoon kun bahee jedhee baay'ee naasiseenii warra Tigroota kana bilbiltee dubbistee akkamitti akka dubbiin sun akkas akka ta'e waa hedduu godhaa jirti. Nevertheless walumatti qabateetiin press statementii warra sabaaf sablammii wajji taaneetiin
baasaa jirra. Sunillee hadda galgaleen bahaa kan boruu announcement ammoo boruun hin bahee jedha. Achi booda immoo mootummoota wanni isin gootanii barbaanne jennu kana biratti koongiressootaatiif mootummoota adda addaa akka wajji hariiroo qabdanii wanna kana fayyadamtanii akka oofisa jira tokkoffaa galatooma akka jettaniif. It's very important yeroo waa kadhaa qofa otoo hin ta'ini yaa waan gaarii tokko arganne oofisa kana oofisa waan nuuf dubbate ka gurra nuuf banee jedhe ka onnee nuuf banee jedhe itti dubbattanii galatoomaa jettanii barbaada. Announcementiin boruu kunii fi ka hadha nu baasaa deemaa jiru kunillee akka itti fayyadamtan barbaanne jenna. Because viidiyoo nama sarkilee online ta'aa jiru baay'ee oofisa naasisee baay'ee hariiroo warra kanaaf isiyyuu baay'ee madeessee jira. Isiin karaa jimaata kanaa biyya deemaa jirti. Itti dubbannee jirra hidhamtoota xalayaa bahuu irratti agartanii hidhamtoota akka dhattee dubbistu naannoo Tigraay dhattee akka laaltu Rosan ta'uu baate immoo akka barruu barreessitee jettu akka mootummaan Itoophiyaa hatattamaanii karaa nagaatiif daaloogii all inclusive ka ta'e akka godhu humanitarian access akka Tigraay gadhiisu kanneen irra barreessinee sabaaf lammii wal taaneetiin mootummoota adda addaatti koongireesii adda addaatti galchaa jirra. Dhageettii guddaa argataa jirra jechuudha. Hadhayyuu ka walgahii irra ta'aa oollee seenatara hariiroo mootummaa pirezidaantii Tiraampii wajji qabuun tarkaanfii adda addaa as gahee jira. Tarkaanfii fudhachuu itti deemaa jiruun. Kun ammoo waan hedduu nama gammachiisu because yeroo baay'ee fi konsernii qofa dubbataa turte amma immoo eega namni kun hin dhageenye ka taate tarkaanfii itti aanutti ta'uu qabaa kan hin jedhu dhumarratti kana mara maaf isinitti himaa kan hin jedhu yeroo barayyuu waan hin jedhirraa waa bartanii waan hin barbaaduu fi tokkoffaa jijjiirama dhufaa jiru kana akka isinii galuuf awareness akka irraa beektaniif lammata ammoo namni keenya akka waan namni gariin aglees namni gariini kara tokko malee si galee kanaafiyyuu manatti galee booyuu qabnaa manatti galee qofa taa'uu qabnaa no karana qofa jedhee waan laaluuf jijjiirama dhufaa jiru kun dhiibbaa hangama akka godhaa jiru sochiin amma torbaan dhuftu kana barurraa jalqabee sochiin dhufaa jiru kuni impaaktii guddaa godha. Impaaktii akka kalee afaaniin konsonni otoo hin ta'in bakka dhukkubutti micciiramuu waan deemuuf kan ammoo micciira kana keessatti kan isin gootanii isin haa gootanii barbaadu information amma bahu kana fayyadamtanii oofisoota mara biyyoota mara jechuudha. Fakkeenyaaf torbee dhuftuurraa jalqabee Australia illee engage godhaa jirra. Nama exclusively Australia dedicate godhu irratti nama Oromoo soqaa jirra. Nama biyya sanii argannee wixata iftu kana jalqabdee jetti mucayyoon jechuudha. Ka Australia kana irratti sunillee statementii hin baasneetiin miidiyaadhaaf gabaasa hin kennine jenna. At least ammaaf kasiin jechuu barbaade jedhee information amma bahu kana fayyadamtaniitiin tokkoffaa kaamilee isinii ta'u lammaffaa oofisa hariiroo waliin qabdan namoota adda addaa akka hariiroo waliin qabdanii jijjiirama kanarratti tokkoffaa galatooma akka jettanii fi lammata ammoo akka jijjiiramni dhufaa jiru kun haa agartanii akka gochi isin godhaa turtan gochi nu godhaa turre fruitful ta'aa jira. Fruitfully jijjiirama guddatu dhufaa jira. Sankshinii afaaniin dubbatan kana karaa hojiitti aansaa jiranii kan biraa ammoo maqoota kennine keessa warroota Ameerikaa keessa ta'anii citizen Ameerikaa ta'aniitiin mootummaa kana akka inni shorkaasee nama ajjeesu kan dhidhiibaa jiran kan mallaqaan gargaaraa jiran uummata kanneen illee maqoota nama garii itti himnee jirra. Akkasumas immoo mootummaa Ameerikaa ka imbaasii achi jiru dhiifa manaa godha. Mootummaa Ameerikaa bakka bu'ee kan Itoophiyaa keessa jiru imbaasii namoonni gariin achi keessa kan jiranii hariiroo mootummaa kana wajjin waan qabanii fi warroonni kun akka investigate ta'anii at least state departmentiin inquiry akka itti godhu sanis fudhatanii jiranii ilaalla jedhanii jiranii because namoota kuwwan Ameerikaa ta'anii mallaqa akka ergan akkasumas immoo imbaasii keessa dalaganiitiin kan rakkoo uummata irratti uumaa jiran hin beektan taata hin dhageettan ta'a. Ijoolleen Oromoo kan citizen Ameerikaa qabdu imbaasii dhaquu sodaatteetiin ka alatti hafteetu jira. Imbaasiin keessa warri dalagee jedhu report adda addaa galchaa. I think gariin keenya iyyuu experience goonee jira na fakkaate akka gaarii ta'e walgahii kana irratti kan hin dhageenye jenne Oromoo qofaa miti. Warri Sumaalees rakkoo akkasii qunnamee ni jira. Warri Tigrees rakkoo akkasii qunnamee ni jira. So complainiin kun kaseenee jedhee kara sadii hin itti dhaqee jedhee Oromoorraa warra Somaaleerraa akkasumas warra Tigree kanarraa imbaasiin achi jiru hidhannaa mootummaa hojii qabu jiru. Kanaaf iyyuu state departmentiin akka laalu kan jedhuu fi dhiibbaa gaariidha because Biden aangotti yoo dhufee jedhu jijjiira guddaa murtii guddaa qabatee dhufe garuu imbaasiin achi jiruu fi state departmentiin akka inni jijjiira hojiin oolle
akka inni even sanction gaadura I think June case announced the EU hambisu yaalanii turan State Departmentiin akka malee hambisu because akka jirri ilaalanii akkuma beektanii warra nafxanyoota imbaasii Ameerikaa keessa mootummaa UN gamtoome keessatti warra Oromummaa sabaaf sablammii federaalizimii jibbu kanatu achi keessa guutee jira. Warri kun maal godha isinitti fakkaate dubbiin lafarra jiru rakkoon Oromiyaa keessa jiru rakkoon naannoo adda addaa jiru akka addunyaan dhageettuun barbaadan achumatti qabanii cadhisan namni Oromoo namni sabboonaan tokko yoo arganii jedhan akka because seeraan Ameerikaa yoo dhageette jette waa godhu waan qabduuf akka Ameerikaan hin dhageenyeef achitti qaqqabanii cadhisanii so kompleenii kana galchinee jennee kana irra deebinee hin laalla jedhanii kun ammoo waan guddaadha isiniin jechuu barbaadeetiin dhiibbaa hin agartuuf ka'amma of jajjusanii miti hin agartu balaa isarra ga'uuf deemaa jiru jechuudha. Kun ammoo isin maal godhuu qabdanii sababa ani isinitti himuuf isin maal godhuu qabdanii kaampeenii adda addaa yoo naan qopheessinu namni biraas abbaa fe'iisaa qopheessee jedhu kaampeenota kanneen irratti hirmaachuu qabdanii. As biyya alaa kana keessa ta'ettaniitiin namoonni gargariin beektaa inuu advokasii dhiisaatii waraana qofa dhattanii warri waraanuu dandeettan dhaqaa waraana yes sirriidha mootummaan karaa mara cufee jira garuu hoo otoo waraana qofaa ta'e maaliif warri sabni kuwwan guyyaa hiriira bahee jira. Otoo waraana qofa akka ta'eeti warri taankii fi waan guddaa qabu kuni ka hinjifataa jiru ka biyya ofii cinaa guddaa bilisoomsee biyya naannoo namaa irra jiru maaliif advokasii fi hiriira bahee jira. Maaliif Twitter campaign godhee jira? Maaliif laabii fi diplomaasii godhee jira? Because bu'aa qaba. Kanaafiyyuu isin jennu Twitter adda addaa yoo qopheessine jennu kanarratti hirmaadha. Twitter account yoo hin qabaatin account banadha. Haala hedduu waan nama gammachiisutu deemutu jira. Sabaaf sablammii alternative taane especially gara dubartii hedduudha tos babahaa jira Somaalee illee bakka bu'aa jirtu dubartiidha so hedduu hamilee ta'ee fi jira dubartiin politika otoo hin ta'in dhugumiinsa miidhamiinsa irraa waan dubbattuu fi dhageettii guddaa keessaan argataa jirra kun ammoo jijjiirama dhufaa jiru irratti hamilee guddaa nuuf godhaa jira uummanni keenya akka bosona keessa kan jirullee absolutely loluu qaba ammatti yeroo kanatti because mootummaan karaa cufee jira garuu warroonni ala jirtanii warroonni fedhii quuqqaa qabdan kunillee isinillee gahaa keessan godhuu qabdanii jechuudha. Hariiroo keenyaa fi sabaaf sablammii irratti jajjabeessuuf deemaa jirra. Torbaan daddabree sadan afran kana irratti actually ji'a lamaan dabreerraa karaa dhaaba UN fi hirmaata tokkotti walitti nu fidanii walumaa wal beeknu baay'inni jira wajjin haasaa turre amma achirraa baasnee ko'olishaanii tokko uumuuf deemaa jirra. Yoo State Departmentii wanta adda addaa yoo baasnee jennee akka ko'olishaanii kanatti baasnee jennaan jalalleen qarqaarra saba hanga dandeenye saboottan Itoophiyaa keessa jira walitti finneetiin mootummaan kun akka mootummaa shoror keessaa ta'ee irratti mul'isuu fi akkasumas ammoo alternative provide gochuudhaaf jechuudha. Kanumas niin jedha kan biraa immoo ka jenneen I think isin dubbadhee jira. Warroota Ameerikaa keessa ta'anii mootummaa kana qarqaaraa jiranii akka jirri sanction listii qoqqobbii irratti itti daamanii dhiibbaan itti dhagahamu kan jiru irratti isaan itti daanii jirra. Kanuma yaarisni kennuu fi duratti dhufeetiin walgahii weetiif jajjarii sin biraa deeme anis walgahii dheeraa tokko irra ture jedhee dadhabeen jira galatoomaa garuu ammallee irra deebi'ee akkasiin jedhu namoonni keenya kan naannoo East Coast jirtanii Oromoo community New York irratti dalagutti jira. Oromoo community New York waraqaa kana yoo baasee jedhee hiriira kana kan yaadaa jirru gaafa 21 fakkaatee kiibxata dhaquun barbaachisaadha. Because amma rakkoo ka ta'e naannoo Tigiree keessa akka rakkoon jiru ni agarra. Oromiyaa keessa rakkoon akka jiru argaa hin jirru jedhanii kanaaf sagalee akka taanuu fi biyya keessatti uummanni biyyaallee malatuu qaba. Mootummaan kun utuu agaru tokko nama kenna nyaatee fixaa jira. Mootummaan shoror keessaadha. Kanaafiyyuu warri ala jiru ammoo dippiloomaasii fi advokasii dalagaa keenya jabeessinee itti fufuu qabna. Kanaafiyyuu please warroota as na dhageeffataa jirtanii ka'amman dhageeffatanillee itti naa himaa isinii jedha. Ka sanbata kanaaf ammoo dubbadhee jira irra deebi'u hedduu galatoomaa isinii jedha.